الله أكبر. الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحبة الأخيار، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم، وسدد على طريق الحق خطايا وخطاكم. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرور متقابلين. أسأله سبحانه أن يجمع شملنا ويوحد صفنا ويصلح ولاة أمورنا وأن ينصرنا على القوم الكافرين. إخوتي في الله، إلى متى الغفلة؟ هجا يومي تكت غفلة، هجا يومي أكت دقو كيست جيران سلدو أيجان أقروا bitaa keennaa kun du'a, mirga keennaa du'a, adada guyyaan tun bariituun, adada aduun baatuun, nama meeqatuyyuu mana haakimii seena, nama meeqatuyyuu sanduuqa du'aa keessa kaayama, dhiirarraa dubartii irraa, diqqaarraa guddaarraa, nama meeqa qabriin qeebalti, nama meeqa qabriitti fe'an. Ikhwatii fillaahi, jiruun duniyaa tun haga yoomii nu daydi. جاء في الآثار ودو دراني كيست مال تلفي جرون دنيات نبي الله عيسى ابن مريم التلفتيتي سورة قرتني دبرتي دلتي إلكان هنقمنين التلفتي هي برايفيتي إن شاء الله. أتلالي أنا ما وهرجر أتلالي. جزاك الله خيرا. يو نا إرجع سيرجع سيرجع نايك دوبا اتلفت سورة بريد أفتة بريد أفتة اتلفت جرون دنيات النبي الله عيسى سورة بريد أفتة أكا غاري تتلفتة itti dhufte Nabiyallah Iisaatti. Nabiyallah Iisaan isii gaafatee yaa aboo heerumtee jirtaa jedheen. Subhaanallah. Hedduutu na fuudha jetteen, nama hedduutti heerumee, nama hedduutu na fuudha jetteen. Hay. Hundi nama kanaatu sirraa du'an moo gadi si dhiisan, si xalaaqan moo sirraa du'an jedhee gaafate. Maal jetteen dhageettanii? Hunda isaaniitu ajjeesee fixe jetteen. Subhaanallah. Hunda isaaniitu ajjeesee fixe jetteen. Faqaala Ciisaa alayhi salaam, Nabiyallaahi Ciisaan maal jedheen? Rabbi isaan haa abaaru jaarrolee kee. Rabbiin isaan haa abaaru jedheen. Warra hafellee Rabbi haa abaaru. Akkamitti warra duraaniitiin hin seenoyne, akkamitti warra duraaniitiin hin gorfamnee jedheen. Warri amma si fuudhuu hedu warra duraaniitiin akkamitti hin gorfamne jedheen. Kanaaf yaa nama amala saaliha irraa gaffale hoo, Yaa nama yaadni dheeraan isa gaffale hoo, yaa nama yaada dheeratee du'a dagate hoo, bar duuti dafxaasitti dhufti. Duuti dafxaa dhufti. Qabriin ammoo tunuyyuu sanduuqa waa keessa kaayatanii. Kanaaf obboleewwan kiyya jiruu duniyaa tuni hagam takka keessa turra. Hagam takka bultii itti baafanna. Hagam takka yaada dheerataa jirra amma nuti mee. Kanaaf ikhwatii fillaa jiruun duniyaa tuni maa nu daydi. Jiruun duniyaa tuni maa akkatti haqa rabbi irraa aakhiraa irraa nu shaagalti. Eessa jirra har'a nuti? Mee maal dalagataa jirra? Of duuba deebineetiniin haalaallu haala keenna. Of duuba deebineetiniin haalaallu gurra naa kennaa waa isinii himaa. Qalbii keessan naa banaa gurra dura. Qalbii teessan naa banaa insha Allahu ta'aalaa waa isinii himaa. Mee seenaa wahii haa dhageeffannu. Seenaa ajaa'ibaati. Nama gartanii milkii barbaadurraa hayyaa nasma'u kalimaatin min fataatin indammat ilaa qawaafil alcaabidaat. Dargaggeettii warra karaa aakhiraa deemu wajjiin ol kaateetin hin deemte. Duruusni teenna insha Allahu ta'aalaa cunwaanni isii warra gartanii karaa rabbiitti dacha'e. Warra karaa rabbiitti dacha'e jechuu. Dubartii takkatuyyuu maal jedhe? Gaaf tokko obboleettiin tiyya jismiin isii qal'aadha. Alaa kulli haal qur'aana rabbii ni qaraatii. Odoo qur'aana rabbii qara'aa jirtuu na barbaadde. Anillee isii barbaadde yoo an argu salaata rabbii salaatti, ruku'a rabbii sujuuda godhaa jirti. Harka ofii ol fuutee gara samiidhaa rabbii ofii kadhatti. Haalli isii ganamaa galgala akkanatti rabbiin kadhata. Halkan keessallee yoo an barbaadu rabbuma kadhatti. Hin hifattu, hin dadhabdu. Ani ammoo tinuyyuu televiziyoonuma jala taa'a. Seenama gara garaa qu'adha. Televiziyoona laala. Haga gartanii televiziyoona laaluu kanaan beekamutti jette. Waajiba rabbiin keenya narra kaahee hin geessu akka rabbi narraa barbaadutti jette. Salawaata salaatullee seeraan hin salaatu. Odoo akkanatti televiziyoona taa'eetiin hin laaluu sa'aa 3 guutuu ofirraa cufe. Televiziyoona yeroo cufu azaanni masjida ollaa kennaa azaaname ol fuudhamee jetti. Yeroo azaanni kun azaanamu obboleettiin tiyya bakkitee salaattu san irraa natti lallabdee maal barbaadda yaa obboleettii tiyya? Akka hin rafne odoo salaata subii hin salaanne naan jette yaa. Subhaanallah. Oo sa'a tokkotu hafee salaata fajriitiif. Azaanni ati amma dhageetti kun azaana awwalaati. Ganaa gartanii hafee yeroon jedheeni ofirraa rafe jette. Duuba odoo akkasitti teennu gaafa kaani obboleettiin tiyya tun ni dhibamte, mustashfaa seente. Dhibama isiin dhibamte kanaan nutti bilbilaniitiin hin dhayne. Yeroo dhaynu aakhira gartanii umrii irra jirti. Kalimaan isiin gartanii natti haasoyte maaliidha? Yaa ibaluu teenna, ani du'aa'ii barbaadaa, du'aa'ii naa godhi. Du'aa'ii naa godhi yaa. Ani har'a gartanii gara aakhiraa deemaa jira. Baay'ee gartanii du'aa'iitti hajamaa. Du'aa'ii naa godhi jetteen. Subhaanallah. Duuba duuti hin haftu. Guyyaan ni gahee ni duute. Ummanni yaa'anii yeroo taaziyaa achi dhihaataniitiniin taaziyaa nu godhan jecha isiin gartanii gaafa salaata subii irratti naan jette san yaadadhee ani maraataa jira. Ufuu hin beeku nama dhufee nu dubbisee fi nama hin dhufinillee addaan hin beeku. Aakhira garuu Jechoota isii san yaadadhee dafxaa isin nu bira akhiraa deemte san yaadadhee anillee gartanii bootaa isiin itti salaattu san yoo dhaqu isiin hin jirtu, qur'aan isiin ni jira, sidaajaan isiin irratti salaattu ni jira. Akka malee boohee akka malee yaaddahee duyda duuba kiyyallee deebi'ee qoradhee booda sanii gara rabbii kiyyaa deebi'ee akkasitti gara rabbii tawbadheetiniin rabbii kiyyatti tawbadhee akkasitti cibaadaa rabbii jabeeffadhe jetti. Kanaaf nuti har'a eessa jirra? Ikhwatii fillaa, mee seenaa haa laallu. Seenaa fuulduraa, seenaa aakhiraa, seenaa ummanni gartanii dalagateetiniin deeme uf duuba deebineetiniin haa laallu. Ikhwatii fillaa, seenaa warra rabbitti amanee yoo laallu wallaahi qalbiin nama hin ciiftu, qalbiin hirriba nama hin argattu. Subhaanallah, rabbiin keenya nutti haa araaramu, rabbiin keenya jaannata ofii nu haa kennu. Obboleewwan kiyya, jaannanni tuni waan namni akkanatti gartanii hin argan namaan argatuu miti, waan namni yaaduma yaadeen argatuu miti, nama asteetti dalagateetu iyyuu argata jechuu. Yeroo har'aa ilmi namaa duniyaan shaagaleetiin jira, duniyaan qalbii namaa irratti ol taateetiin jirti. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha? اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون، لاهية قلوبهم وأسروا النجوى. أكنا جدا ودو إسان أفدقة قياما جل خلويت جدا. ilmi namaatu ni jiruu duniyaa tanaan shaagalamee jira, aakhiraa yaadachuu irraa dagameetiin jira. Garuu rabbiin keenya qur'aana keessatti maal nuun jedha? Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah, guyyaa rabbitti deebitan san yaadadhaa jedha. Guyyaa aakhiraatti amanuun, rabbii guddaatti amanuun, sawaaba guyyaa san rabbiin namaa kennutti amanuun, qixaata rabbiin keenya nama isa didetti isa qaxxa'utti amanuun sochoosaa ilma namaati. Ilma namaa kana wanni sochoosu iimaana qalbii isaa keessa jiru. Yoo rabbitti amane, yoo aakhiraatti amane, akka nama an amaniniitti hin laalu jechuu fuuldura ofii. Adeemsi nama rabbitti amanee guyyaa aakhiraatti amaneetii fi adeemsi nama rabbitti hin amaninii garaagarummaa qaba obboleewwan kiyya. Kanaaf namni rabbitti amanee guyyaa aakhiraa sodaate jiruu duniyaa tana akkamitti ilaala? Diin rabbi irra gadi dhaabbata, sa'aadaa argata, keessatti iimaana dabalata, waan isatti jabaate irratti sabbara, musiibaa isatti galte irratti sabbara. Maal jechuutu isaaf gale beeytu? Waan rabbii keenna bira jirutu iyyuu khayru wa abqaa lilladhiina aamanuu calaa rabbihim yatawakkaluun, akkana jechuutu isaaf gale jechuu. Kanaaf namni guyyaa aakhiraatti hin amanin, ka rabbii ufii hin sodaatin hoo, subhaanallah, ka jazaa guyyaa qiyaamaa rabbiin isaa galchu san uf duuba deebi'eetiin hin laalle hoo maal hojjeta? Inni yaaduma isaa ka jiruu duniyaa kana guuttachuudhaaf akka malee arreeda, akka malee fiiga jechuu. Arraba baaseetiin jiruu duniyaa tana jala fiiga, walitti qabu isiitiif yaaddawa. Haga jiruu duniyaa tana gartanii irra guddaa caala isaa, irra guddaa yaada isaa godhu. Daangaan beekumsa isaa jiruu duniyaati qalbii isaa keessatti. Obboleewwan kiyya, inniin kun yaada ofii kana agarema ofii kanaan laala yaada aakhiraallee. Kanaaf obboleewwan kiyya, guyyaa qiyaamaa yaadachuun barbaachisaadha, guyyaa aakhiraatiif qophaa'uun barbaachisaadha. Kanaaf rabbiin keenya qur'aana keessatti maal jedha? Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah, guyyaa gaafa gara rabbii keessanii deebitan san sodaadhaa jedha. Qadiyyaan iimaanaa, qadiyyaan guyyaa aakhiraatti amanuu, qadiyyaan gartanii ka'iinsatti amanuu, qadiyyaan gartanii hirreyni fuuldura keenya jiratti amanuu hedduu gartanii qur'aanaan sabattee jirti. Qur'aana safaa feete yoo gara galchite inniin kun gartanii waan guyyaa aakhiraa irraa qullaa hin tahu jechuu. Kanaaf obboleewwan kiyya, rabbiin keenya ilma namaa kana wanni sadarkaa itti godhee sadarkaan uumeef akka inni guyyaa qiyaamaa san yaadatuu fi yeroo duraa bishaanirraa walitti qabee, erga sanii foon godhee, eega sanii ilma namaa godhee garaa haadhaa isaatii baasee. Ilmoo daa'ima godhee harkaan afraniin lafarra deemee ol ka'ee dhaabbatee jajjabaatee irree jabeeffatee booda sanii maal ta'a? ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. نما قرتني أفدوب ديبئي أكا دائماتي قد قرقلتو يجرى جد ربين كينا هدون نما أمو كسندر دؤتو يجرى جد. كناف أبليوان كي يدوتي توني كالو نمني قرتني دقاتي وفما جلت الإفنيتنين أكنت قرتني أفرا غفليتنين جنة إن شاء الله تعالى.